Waan feetan ta'a. Yoo ana waan tokkositti immoo ammoo waan Waaqi naan jedhu dubbadhu malee tu. Jeerti yoo feetan kiraayillee naa kennina. Daawwitii yoo as ta'a. Hin galaa. Isan hin dhagaa, Waaq dhagaa. Dubbis. Kitaaba Maarqoos 11 12 daf. Dafi naa dubbisillee. Boriyyaa. Boriyyaa. Warri Beetaaniyaan Beetaaniyaa. Beetaaniyaan hin baanaan Baanaan inni beela'e. Inni hin beela'e. Akki dansaa caqasa jechaan. Inni maal ta'e? Hin beela'e. Yeesoo bahe adoo deemu adoo oliyyaa hin beela'e. Ishee. Duuba muka daa tokko ka baal qabu. Muka daa maan qaba? Ka baal qabu. Ka baal qabu. Fagootti argee. Fagootti argee. Midhaan irra laaluuf dhaqe. Yoonni fagoo laalu lati lataaniti dotteenni magariisi ila caqqedhe jira. Yattan akka fagoo laale ahaa midhaan qaba garte xiqqoo deeme irra nyaadha. Fagoo laale. Achi geennaan. Achi geennaan. Baal malee woma irra dhabe. Gubat seexan. Inni ittiin bahee inni midhaan hin barbaadu. Ufuma midhaage akka baal baasee dottaacha dhaqee mogesii nuur dabartee of jibbaatu malee maan hin qabu. Midhaan hin qabu. Jennaanoo. Wanta akkanaatiif hojjaan odaan bilchaatu hin geenne. As kallee naa qabadha. Kallee naa qabadha. Wanti akkanaatiif yeroo odaan midhaan baasuun itti. Abeet ammoo inni maaliin barbaadu jira? Yeroon ammoo odaan midhaan hin baasu. Yeroon odaan midhaan hin baasu. Inni ammoo maal godhe? Inni barbaada. Jennaan maal jedhee? Yeroo midhaan baasan odaan midhaan baasuun itti. Ammoo Yesuus maaliin barbaadu jira? Yoo fagoo laala maal qaba fakkaata? Yoo itti dhiyaatanoo? Waan tokkositti immoo midhaan baasuu fi yeroon ati teetti hin jiru. Ameen. Ayyee dhageessa. Ameen. Midhaan baasuuf sanyii baasuuf yeroo sii tolu haa dheedde abboo gaafsun malee ammaan tan midhaan baasuun naan tolette akki feet mirqama sochoo tokkolleen hin jiru. Nagee turuu kan keenya herregin midhaan baasuuf gizum sun gaafii ofirraa midhaan baasa. Gaafii Yesuun dhufe sirraa nyaata, namni dhibiillee sirraa nyaata. Akka sila Yesuun gisa sun midhaan irraa argatee nyaate akki namni dhibiilleen irra nyaatu sila eebbisa. Kanaaf maal midhaan irra dhabee naan ayya dhabe eegii an dhabe namni dhibiiyyuu hin taatu. Eegii Waaqi sanyii sirraa dhabe namaallee hin taatu, maatiin taatu, kiristinnaan taatu, waaqallee hin taatu, sitti immoo seexanii nu sin fedhu.